kiyya yoo na jibbellee ani waa isa hin jibbu. Garaa waa dhalee kana qaba. Kana duuba haati tun kaatee sinqee waa xiqqoo takka fudhattee barbaada ilmi isii san. Hulaa nama hundarraa akka nama sadaqaa kadhattu ilma isii kana barbaadaaf hulaa namaa kana dhadhoytu. Oduma hulaa dhadhoytuu hulaa ilma isii kana qunnamte. Wayta hulaa irraa banan ilmaan kun dura fiigan. Wayta eenyu je'ee dhufee laalu kunnoo haadha isaati. Jecha hin taane haadhaan dubbate duuba. Yaa dullattii tanana ati baadiyyattis na cingitee arraas mana kiyya dhuftee ilmaan kiyya baareessitaa jeen. Akkuma inni ilma isaa jaalatu sanitti haati tun na jaalatti irraanfate duuba. Kana duuba haati ammallee boocheetuma garaa hidhattee gara mana isii goojjutti deebite. Wayita deebitu kana nama waa barate takkaan mee kottuu yaada kiyya kana naa barreessi jetteen. Yaadana isii kana hunda barreessanii fi akkasuma mucaan isii kun akka tasaa tahee mucaan isii kun mana barumsa amma dura inni itti barate san leenjiif achitti deebi'e. Wayita deebi'u kana mana barumsa sanii gadi ooyruu isaaniiti jira. Ooyruu isaanii tana gad bu'ee burtukaana takka murate. Wayita burtukaana muratu kana haadha isaa tan gaafa ijoollee murtee afaan keessuuf kana yaadate. Wayita kana xiqqoo mataa qaqqabatee ol ka'ee ollaa warra isaanii gaafatee mee ummaa tiyya takka quba qabdanii akkam jirti jennaan jalaa hin dubbanne waraqaa haati barreessite tana itti kannan. Tana jetti akkana jetti waraqaa wayita inni banee dubbisu. Haati tun duuba yaadannoo gaafa awwala musiibaan itti buute tan gartee ijji inni arra boonuun tun akka ija isii taate itti himte. Ani ija tiyya sii kanneetiin ija ifiit ija tiyya dhabe siif jechaan fokkodhe garuu humaatii miti jazaa kiyya rabbi irrattiin hissaabadha jetteen. Ammallee guyyaa ati mana barnootaatii na ariitu san an ilmi kiyya namni bira dhaabbatu hin jiru je'eetiin namalee naman qabu je'eetiin dhufe niin beeka jetteen akkaan si fokkisullee garuu maalin godharee nam takka hin qabdu je'eetiin si bira dhaabbachuu dhufe ati na ariite jette. Wayita waraqaa kana dubbisee Dhumarratti waraqaan akkana jetti, Naafi ati fuuldura Rabbitti wal garra inshaa Allah jetteen dhaammatte haati duuba. Wayita inni dubbisee fixe kana dubbistee fixxee jennaan ee dubbise jeen haati tee eega duute torbaan takka awwaalamte jirti deem gali jaaniin firra subhaanallah. Mee yaa obboleeyyan maaliif haadha abbaa keenyaa jecha hin taane quudhina? Maaliif nutti ulfaata haadha abbaan keenya khaddamuun? Yoo isaan khaddamne bar hin kasaarru. Jannatuma arkanna. Tanaafu yaa obboleeyyan namni haadha abbaa addunyarraa qabdan akka haadha abbaa keessan khaddamtan isinirraa Akka haadha abbaa keessan qaddamtaniin isin isintti himaa waliin rabbi nama khaddamee jannata seenu rabbi nu haa godhu wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu.